Yeroo ammaa kana ministeerri muummee bakka Dr. Abiyyi ta'anitti raayyaa ittisa yakkaa ittisa biyyaa keessattuu kabajamoo obbo Lammaa Magarsaa bakka jiranitti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa gaacheniniif dhaabanni isaallee nu gaha jennee ka yaadnu Shimallis Abdiisaa bakka jirutti uummanni Oromoo maa dhumata lafarra. Miidhaan haganaa maa nurra dhaqqaba? Rakkoon kun maaf uummata Oromoo boo'icha gadadoo haganaa keessa ma nu galcha? Nama hin beekne bakka kaahannee jirra akka hin jenne beektota keenya bakka kaahannee jirra. Biyya alaa irratti addunyaa miti addunyaa irratti hadhaan badhaasa noobeelii nama argate osoo harkaa qabnu maa rakkoon kun maa nurratti uumamaa jira? Gaafa rakkoon uumame ammoo uummata kaleessa bakka isaan buufatan kan kabaja uummata kanaa maa dhaba uummanni keenya keessumattuu guyyaa aktivistii Jawaar Muhammad irratti wardiyyoota yookiin eegdota isaa irra rakkoo uumame jedhame rakkoo Oromiyaa keessatti amma ka'umsa ta'ee babal'atee rakkoo nutti uume kanaaf du'aatii namoota 86tiif sababa ta'e guyyaa san. Guyyaa sanitti muummeen ministeeraa maaliif ibsa kennuu dhaban uummata addunyaa kana uummata Itoophiyaa kana ibsi maa kennamuu dhabe maal yaadameeti? Gaafa san tasgabbaa rakkoon uumame kanarraa ka'ameeti. Haala nun beekneen illee wanni kun raawwatame maa jedhamuu dhabe. Kanumaan wal qabatee manni amantaa masgiida Islaamaa 35 gubatee jira. Gaafa manni amantaa 35 gubatu kun akkasumas manni amantaa kiristaanaa illee gubatee jira. Guyyaa akkanaa guyyaa hammaataa rakkoo diinni itti fayyadamee miidhaan biyya kana keessatti akka gahuu fi nutti fayyadamu kana maa ibsan kenname. Ummata kana maaliif gara laafinsaan haala itti dhiyeenna qabuun rakkoon kun nun beeknu rakkoo uumameef tarkaanfiin akkanaa fudhatamuu qaba jedhamee akka mootummaatitti maaliif itti yaadamne maa lashedhamee maal laalamu inni akkana yookiin akkuma rakkoon uumamne tokkotti maaliif fudhatamee callifamaa ka jedhudha. Kanumaafuu kabajamoo itti aanaan pirezidaantii mootummaa keenyaa yeroo jalqabaa san sochii gugurdaa irra turanii ammallee yoo ta'e socho'aatuma jiran sochii laaffisan jechuu kiyyaa miti. Garuu akka yeroo jalqabaa sanii miti maal rakkoon isaan mudatee jiru. Oromiyaa keessatti miidiyaa gara garaatiin haala uummanni keenya itti dhiyaatee itti gammadee jechootaa fi hojii isaanii kana deeggarsa jiru irratti oduu jirutti yeroo ammaa kana miidiyaa irratti dhabnee jedhaa jiran. Kun maaliidhaaf maal rakkoon uumame maaltu jira? Wanni hamlee keessanis isin tuqoo jiraate uummanni Oromoo baay'inaan nu isin duuba duuka jira. Paartiiwwan mormitoota yookiin yeroo ammaa kana morkattoota ka jedhan kun isaan uummata Oromoo keessaa uummata bahe. Jawaaris ta'ee, Maraaraa ta'ee, Baqalaa ta'ee Ummata Oromoo maqaa kaafataniiti isaaniif bakka buufna jedhanii ka haasa'amaa jiru. Isin walitti galtanii maa waliin hin mari'anne ilmaan Oromooti miti? Ummata Oromoo kanaafi miti ka bakka buutan? Ummata Oromoo kanaafi mi ka qabsooftan? Maa walitti galtanii akka ummanni Oromoo gammaduu dandeenyu? Akka ummanni Oromoo tasgabbaa'uu dandeenyu? Walitti dachaatanii maa hin mari'anne? Maa waliin isin argine nu? Maa waliin teettanii hin nyaanne? Maa waliin teettanii teessoo tokkorra maa waliin hin mari'anne? Maa waliin hin dalagne? Wanni wanni walitti dhufiinsa isin dhooggaa kun maali? Rakkoo kana maa waliin teettanii hubattanii sabaaf sablammoonni nu keessa jiran tasgabbaa'anii jiruu isaanii maa geggeeffachuu hin dandeenye? Namni ganamaa galgala bararraaqee jiraataa jira. Eessatti du'a jedhaa jiraataa jira. Diinagdee hojjedha jechuudhaaf hamleen hin jiru. Biyya amma ofii bulchaa jirru kaleessa wayyaaneen kana nu goote maaliin kana nu goote jennee iyyinee hanga caffee kana as dhufnee hirmaannaa yaa'ii kanarraa sadarkaatti addaan cinnee karaarra cinnee hafne tokkotu ture. Isa bira taane itaajamaa Joor Shuumii kadha Biraanuu Juullaa qaamnummaan Oromiyaa geggessaa hin jirre olaantummaan eessa jira. Waamanii yoo jedhan Oromoo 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 jedhaniituma kunoo iddoo itti gaggaafatamaa qabu hunda isaatti Oromoo ka'aa jiran. Garuu as deebinee jennu Oromatu du'aa jira. Ka lixa Wallaggaa ka maalii maalii kana rabbuu nama hin dhageessisiin. Dhageenne dhageenne gurri nu duude bakka. Maali warri waa ajjeesaa jiru sun namni Oromoo ajjeesu kun eenyu addatti bahee beekamuu hin qabu? Yoo ka ajjeesu Oromoo Oromoo ajjeesu kana Oromoon Oromoo ajjeesuu hin qabu jedhanii abbaa gadaatiin afoo gad dhaabatanii ittisuun hin danda'amu? Qeerroo keenya maa ofirraa cinatti achi qabdan yeroo ammaa kanatti an dhugaa dubbachuudhaaf qeerroo kana maa harkatti hin qabanne nu? Qeerroon bar fala egeree biyya kanaa ta'a jedhee yaadan akka nam tokkootitti. Kaleessa illee sirnicha akkasitti hacuucee nu fixaa ture san qeerroma kana wantee godhannee isaan gadiin harkatti qabannee olii geggeessummaa pirezidaantiin keenyas muummeen ministeera Dr. Abiy illee kennaa turanii walumatti ta'anii uummanni kun biyyattii tana sadarkaa kanarra geessamee jira. Jamaa Jawaar Mohaammed illee yoo ta'e, aktivistii illee yoo ta'e, asiin durallee yeroo geggeessaa ture sanitti, dhugaa dubbachuudhaaf, yeroo namni Dr. Abiyyiin qeeqaa ture sanitti illee inuma sirrii miti jedhaa namni jennuudhaan isa deeggaraa ture. Har'a immoo illee karaa biraa faallaa qabate. Miidiyaan OMN faallaa biraa qabate. Dhimma kana irratti gadi fageenyaan laallamee, biyya teenya ta diigamaa jirtu tana, diigamuudhaaf uummata Oromoo kan sababa ta'aa taanee mul'ataa jirru kana uduu irratti hojjetameeti baay'ee gaariidha jedhaan. Dhimmi nageenyaa nu yaaddachiisaa jira. Hoo akka salphatti kalaallu taate, nu magaalaa keessa gallaaf qofa, naannoo nageenyi mirkanaa'ee jiru keessa, iddoo makalaakaan gaariin, iddoo warri daninnatiin gaariin jiru jiraaf hoo uummanni ka cal'isu taate, nu warri qarii irra jirru, dhiifama naa godhaa, mammaakatuun jarri namaan lama lamaan rafanii mana keessa oduu jiran waraabessi dhufee tokkocha duubaan nyaate. Maal ta'aa jirta jennaan, na nyaataa jira cal'ii jedheen. Si si nyaatee nattaa dhufuuf cal'isaa badi ati jedhee namtichi lafaa ka'eeti iyye jedhan. Akkuma san wannichi achitti naannoo Oromiyaa irratti raawwatamaa jiru kun magaalaa Finfinnee galuu isaa waan hafaa hin jirreef, yoo qaqarallee itti yaaduu hin jirre ta'e, itti yaadamuu qaba. Rakkoon nageenyaa kunin baay'ee garaa nama nyaataa, baay'ee uummanni keenya miidhamaa jira. Isinillee baay'ee nu garaa nu nyaataa jirtan, miidhamaa jirtani dhugaa. Yoo taate akka keenya illee nyaatanii dhugdanillee sadarkaa itti bashannantanirra jedheellee yaada akkasiillee hin qabu. Sammuu nama biyya kanaa hunda bulchuu, guutaa Itoophiyaati, guutuu Oromiyaa kana bulchuudhaaf akka itti dadhabaa jiraattan, akka itti miidhamaa jiraattan hubachuu dhabneetii miti. Kana giddu galeessa hoo godhan barbaachisaadha. Waan mataa nuuf goonuu dhabne jennee isinitti dubbataa jirra waan ta'eef. Kan biraa ammoo dhaabbiiwwan sektara gara garaa irratti bajata mootummaa kan amma miseensonni Caffee mana keessaa kaasan kana, mootummaan bajata gahaa ta'e ramadee jira. Qaamni waan kana raawwachisiisu akkuma aanaatitti, akkuma godinaatti toora hidhee ilaallu, akka hojii dabalataa hojii haa ta'uuf qofa hojjetamuutti ilaaluudhaan, bishaan jedhamu kun, daandiin jedhamu kun, ibsaan jedhamu kun uduu humni hin dhabamin, uduu hojiin namni hojii hin dhabamin, cal'isaniiti sektoroonni as ol aanaan jiran kun qaama gadhaanu san to'ataa jiran moo to'ataa hin jiran kan jedhan yoo ta'u taate, gaafii keessa nama galcha. Gaafii keessa nama galcha kuniin. Gaditti waanuma bade qofa argina. Waan tolaa kun yoo dhumne, dhimma adda addaatiif waajjira bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa sektaroota gara garaa hin deemna, dhimma uummataatiif federaalaan dhaqnaa, yoo as dhufanii jedhan ol ta'e namni teessoo irraa nama simatee waan gaafatamsaniif fala namaa kenna. Hodhannaa godilatti hidhamuun nam dubbii nama jalaa fuudhu hin jiru, waajjira keessan nama hin argan, isaan achi deemanii jiran sun akkana deebi'ee jira. Sababa adda addaa bichaa namatti himanii guyyaa 3 4 achi oolanii biraa galan. Aanaa dhadhaan san lama. Haaromsi jedhamu sun maalumaaf asitti dhaabbatee hafe? Haaromsi jedhamee armaan durana faarfamaa ture sun gara aanotaa, gara gandoota maa wanni gabbuu isa dhoogge? Waan sodaatamutu jira. Rakkoo guddaa.